الحمد لله الذي لا أول لوجوده ولا آخر لوجوده، والصلاة والسلام على المبعوث بشرعيه وحدوده وعلى آله وأزواجه وجنوده، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa barattoota, daawwattoota keenya kabajamu, ashama ashama, baga dhuftan. Daawwattoota keenya gamtaa barattoota Birraa Barnootaa, baga nagaan dhuftan. Gamtaan Birraa Barnootaa kun waa hedduudha isinii oomishuu deema. Aalimmanii fi daa'ii fi sheekanii fi barnoota adda addaa kennuufis hundeeffamee jira. 1446 irraa eegallee jira. Ganaa kuta kutaadhaan nu eeguu ni dandeessan. Kanaaf gamtaan kun waa hedduudhaaf gajjaarramee aalimman oomishuuf, barattoota oomishuuf, sheekkan oomishuuf, daa'ilee oomishuuf qophiidha. Hawaasa biyya teenyaa hedduu wallaalummaa keessaa baasuuf qophooynee jira. Ijoollee hadiisa hifzan, ta quraana hifzanii fi aalimman beekamoo, warroota hadiisaan beekaman, hukumiilee adda addaa fi daa'ilee beekamoo ganaas baasaa jirra. Abshiir. Kanaafuu barattoonni keenyaa fi daawwattoonni keenya hundinuu bakka jirtanitti obsaan nu eeggadhaa. Ganaa ammoo kun jalqaba malee xumuraa miti. Warroottan hadiisa hifzan, barattoota hedduu ka 100 hifzan, ka 50 hifzan, ka 30 hifzan ni qabna. Hunda isaaniituu ni qabna. Kuni jalqaba malee xumuraa miti warroottan hadiisa hifzaniif. Kanaafuu daawwattoota keenya kan Birraa Barnootaa, birraa nurraa bari'ee jira. Kottaa gama Birraa Barnoota hanga kutaa teenya sana jalqaba gorsaa fi daa'ilee fi hadiisaa walitti deebinu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.